Jaala koo jaala gaafatii abbaa mana citaa jaala koo yaa qaalii gadda kee ibsachuuf akkan jedhun dhabe jecha kee kaleessaa yaadadhee hamileen na cabe. Goota sabni dhalche roorroo falmatanii arjoomaa lammiiti sabaaf jiraatanii dhaloota egeree fakkeenya ta'anii ifaa bilisummaa nutti agarsiisanii gaafa kiisaa qaban diinagdeen dhaabbatanii dhabanis jechaaf gochaan diina garaa gubanii nama biyya qabutu nagaarrafa jechuun dhaloota kaasanii dungoo bilisummaa sabatu mul'isanii. Galatoomaa abbaa mana citaa galatoomaa malee waan hin jedhuun qabu daandiin akka inni tan yoomuu gadi hin qabu. Galatooma ulfaadhaa dhiirri biyyaaf du'a dhiirri kan lammiiti duus galma tola. Hanga gaafa jirtuu sabaaf jiraattanii daandiin sharafamne dhalootaaf laattanii. Eenyuun oli kaa'a jechuun dubbatanii boollamee qabuun kan dafqan fidanis sabaaf gumaachi keessan adda eenyuun hingituu bakkayyuu dhaqnaanis sabaaf jiraatan. Seenaa isaa keessaa waaldaadhaa jalqabee jaarmiyaa kee fiiguun afooshatti darbee seenaan keessan hedduu akkan jedhuun dhabe. Dhaloonni haa ijaaramu jechuun dubbatanii arjoomaa ta'anii siidaa nuuf dhaabanii dhaloota kumaatamaaf fakkeenya ta'anii qeerroof qarree ijaaruuf siidaa nuuf dhaabanii abbaa mana citaa falmataa alagaa biyyaaf biyyoo isaa falkan guyyaa fiiga. Dhiirri kan biyyaati dhiirri biyyaaf lolaa dhiirri kan sabaati duus galma tolaa jechuun nu kaastanii harqoota gabrummaa akka itti kaafnu nutti agarsiiftanii. Tokko dhibba caala onnee qabaannaanii sabaaf nuuf jiraadhaa dhaloonni xiqqaanii kan du'en faarsinaa ni jiran seenaanii. Isin haa gargaaru mootiin hin shaaramnee kaaliqni guddaanii warri wabii taatan biyyaaf biyyoo keessanii ulfaadhaa kabajamaa jaarsaaf dargaggoonii warri wareegamtan ni jirtan seenaanii nutugumaa baasa kaaliqni jennaanii galatooma ulfaadhaa yaala jersoo wallootiif.